Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa, fayyaa, jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maashaallah, egaa waan fayyaa waan agarre. Nuti Oromoon duraanuu biyyuma teenya keessatti, lafuma teenya keessatti akka gabrottanii jiraachuu jira. Dhugumatti hin baanu. Karaa mootummaatiin haa taatu, karaa hawaasaatiin haa taatu, karaa gabroonfatoota kalee biyya bulchuutiin haa taatu, wanni sana dhibde hedduu dhugumatti. Ijoollee xixiqqashoo abdii boruu gatuun maal jechuudha biyya keessatti? Mush tokkoomi, lamaami, sadiimi, afuriimi, ijoollee xixiqqashoo abdii boruu ta biyya tana boru guddistee bakkaan geessu tana gatuun maal jechuudha? An hedduu mataan dhukkubsitee, obbolee kiyya, dhugumatti. Edda galgala live seena jeetiin live masoo dadhabe, wahumaan ju'uu na duraa badee jechuudha. Arra viidiyoo xiqqaa kana wanni isiniif kaayuuf, keessaafuu YouTube Dagaa Show irratti akka ilmaan Oromoo takka taatan. Yaa ilmaan Oromoo, kutaa waliin qoodinaa. Yaa ilmaan Oromoo, gosaa waliin qoodinaa. Yaa ilmaan Oromoo, amantii waliin qoodinaa. Yaa ilmaan Oromoo, arra takka taha. Takka taha. Baharraa ilaa hanga dhihaatti, kaabarraa ilaa hanga kibbaatti hundi keenya harka tokko taanee adawwii akkana firaa qabuu qabna as keessatti. As keessatti nu arguu qaban Oromoo waan taane. Oromoo waan taane nu arguu qaban isinin jaa. Maaliif? Oromoo teenya ilaa hanqaba sabbarra gahee dhugatumatti. Wallaahi dhagee namni akka keenyaa sabrii qabu hin jiru Oromoon. Ijoolleen teenya xixiqqoon dhumaati dhalaa keenya gudeedaa akka fadhan godhaa, waan fadhan irratti dalagaati. Afaan qabanneetu mee har'arra boruu wayyuuti. Boruu har'aas biyya tana isinii bulchuu jira jechuudhaan usu jira. Ammoo hoo Oromoo wahma takka abbuma takka hin gaafatinaa. Ka qawwee qabu dhiiraa'uu qawwee qabaasaa boo. Ka qawwee hin qabne dhagaan guutu karaarra boo. Dhagaa guurrannee adawwii haa firraa yaafnu biyya teenya keessaa. Adawwii firraa haa dhabamsiifnu biyya teenya keessaa. Namuu kutaa qaba. Namuu biyya qaba. Namuu ona qaba. Bakka yaamamuun qaba. Bakka yaamamutti haa galu namuu. Eega quufni isaan dadhabee nama keenya kagatan taate, bakka yaamamanitti haa galani. Namuu biyya isaa keessatti, ona isaa keessatti, biyya abbaa isaa keessatti isaatu leenca, isaatu abbaboo. Kalee lakkii, lakkii, lakkiin as nu geesseen arraan booda lakkii dhaabaa. Lakkii dhaabaa. Yoo Oromoollee ta'e namni waan san godhe fannisaa boo, mootummaa fi jinni irraa hayyamu fudhatinaa. Haadha foohaa fi fannisaa. Fannisaa magaalaa walakkaa keessaa. Haa namuu arku, haa namuuf gorsa taatu. Talatanii isinin jechuu dhufe. Viidiyoo isaanii kanaas mee ilaalaan, hedduu garaa na dhukkubse, viidiyoo kana laaluun dadhabee. Akkam, attam jirtan? Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii. Karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaanan kutee gara keessan dhufe. Jarana, warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe. Isin waraanaa jiran. Waraana miti, isin qotee bulaa miti, isin haadholii kiyyaa, abbootii kiyya, quba isin hin qabu Oromoon. Inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani Walloodhaatiif Wallagga qofaa irratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolamte. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolamte. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolamte. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jaran. Ani gara keessan waan takkaaf hin dhufu. Jarri tokko jiru, Islaama gaara tulluu takkarra jiru, meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan, lakki, nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun? Maal nagaan jira? Kun argaan jira miila. Haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraami. Jaallan kiyya, ni jaalala keessantu na fide. Elaa fuula Rabbiittan siniin jedha, jaalala keessantu na fide. Isin qofa miti, Wallaggaa morma kutanii gatan. Jaran Wallooti mormarraa kutanii gatan. Ilma Oromoodhaa mormi bakka biraatti badeetu, mudhii gadi bakka biraatti badeetu, Oromoon wal owwaallachuullee dadhabe. Kunoo asiiti ganda ani kee darbee dhufe kana abbaaf ilma wal biratti ajjeesanii, ilma walin maranii boollatti gatan. Maal jirraa jarana, jirraa? Hin jirru. Hin jirru jaran. Keenyamee Rabbumti qofti nuuf haa dubbatu malee hin jirru. Ani hoomaallee isiniin jechuu hin danda'u. Biyya fagoo yoon isinirraa jiraadhallee isinan jaalladha. Bakka ala lafa kiyyatu fagoodha. Dhiigni kiyya dhiiga keessan. Waamoo isinii gochuu hin danda'u. Daakuu tokko tokko isinii fiduuf eessaan isinii fidu? Karaa kamin isinii fida? Karaa hoo isinitti cufani eessaan isinii fidu? Gaaratti gashanii hoo akka bofaa akka bineensaatti ari'anii gaar tulluutti ol sin gashanu eessaan isinii fidu? Oromoo yoo taane hin duunaayi? Hin dhumnaa? Maal taana reechi? Rabbis nu gate, namnis nu gate. Bara biyyi wal harkaa fuudhee nyaatu keessa waan bunnu dhabne jaran. Walii keenyaaf illee kennuu dadhabne. Amma hajaa takkan isinitti madhaan. Jabaadhaa harkan kenninaa. Rabbi sin waliin haa ta'u. Dhugaan keessan sin haa tiksitu. Oolchee sin haa bulchu. Harki hamtuu kana Rabbi sin irraa haa kaasu. Lafa keessan irratti abbaa lafaa ta'a. Hamtuu keessan Rabbi sin irraa haa kaasu. Biyya keessan irra bilisummaan jiraadhaa. Kana malee maalan qabare? Yoo karaan banamte anatu dhufa. Kanaan tumamtuun kanaan tumamtuun. Elaa uummanni addunyaa Oromoon addunyaa irra jirtan marti ilaala. Uummanni Oromoo kanaan qabaqqabamaa jiru. Lafa dheeraa ta'anii haadholiin ilmaan isaanii dhangalaasanii bu'an. Hin dhumnaa, mana hin dhumnaa, eessa dhayna? Biyya abbaa keenyaa irratti galtuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti kadhattuu taane. Biyya abbaa keenyaa irratti qotannee nyaachuu dadhabne. Maataa keenya irra jiraachuu dadhabne. As keessaati jaarsi buleessi waan lafa kanaan an maqaa keessan sheek abbaa isaan beekon sheekni tokko jira kan akka daa'ima isaatiitti walitti qabee jiraatu hidhame naan jennaan halkan tokko guutuun booyan. Ani halkan takka guutuun boo'e. Sheekicha hin beeku ani. Garuu Oromummaa isaa duwwaadha naan kan na ga'u. Jarana tokkitti isin aanaa jedhu. Dhugaan keessan ooshee isin haa bushu. Rabbi isin itti amantan tokkichi sun himee eegee isin haa galchu. Nuti egaa wanni keessa jirru ijoolleen maa agartan kanas dishqaa achirratti xamadanii amaarri dhufee raawwateennaa nurratti nurratti dhukaasee. Nama keenya ka akkana ifiifuu rakkoon irraa mul'attu. Ka nama nyaatee buluun fakkaanne kana. Nama waa qabuun fakkaatan. Wallaahi nama edee hiraata nyaatan fakkaatan Oromoon teenya tachi tatteessu. Haraam aleehum. Aboo insha Allahu ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni dandeeha haa irraa kafaluufi. Taan ammoo tajachuu barbaadu nuti warri biyya namaa keessa jiru. Oromoon biyya namaa keessa jirtu harka tokko ta'a yaa Oromoo. Harka wal qabadhaa yaa Oromoo. Yaa Oromoo ka'a gargaaraa nama keessan bakka jiranitti. Isaan hoo waan dandeenyuun haa hidhachisnu. Waan keessan mootummatti hin kenninaa boo. Ka ablee qabu ablee itti hin kennin. Ka dhagaa qabu dhagaa mootummatti hin kennin. Kaan hidhadhaa qawwee mana keessan hunda keessa qawween jiraachuu qabdi. Walitti hin dhukaasina adawwi dhukaasa ammoo. Waliin ajjeesina adawwi ajjeesa ammoo. Abbaa fedhe haa ta'u. Kanaan isin jaa obboleeyyan kiyya gaa haasawallee isin dheereesse dhiifama an mataa xiqqoon oowwe dhiifama naa godha obboleeyyan kiyya. Kanaafuu viidiyoo kana sirriitti naa caqasaa. Subscribe, like, share godhuu hin dagatina. Laayikiin bakka dheeraa geessaa Oromoo teenya hunda bira akka geessu godhaa naaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi.